Waa takka illee hin dhaga'u. Garuu immoo Nasruun laal lubbuu isaatiin irraa mura jaa yookaan immoo. Egaa diin rabbii hin taaneeti wanni kannaa baasuudhaa basii taatitti. Silaa amma nama biraa taate takkaa lama sadi dhooynaan raqama isaa nukkanne. Jirra jirtu hordoftoota Azalaa Tube bakka jirtanitti salaamtaan jettan jaalalaa isin haa ga'u jechaa. Arraan tana egaa maal qabannee dhufnee gurbaan nuti qabne san hedduu garaa nu guggubee jira Kadiir san. Gurbaan buqquma duudaa godhii tumna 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 wooma silaa waan takka illee waan himu hin qabu jechuudha. Maaliif nutilleen waan akkanaa kana ol baasuu hin feene yaanii ummata keenya ummata Oromoo bal'aa duratti miidiyaa irratti ol baasuu hin barbaanne. Gurbaan kun dirqamni waan kana nu baasise waan biraatii miti. Dirqamni waan kana nu baasise kennaadhaatu nu dhaadate. Kennaan nu dhaadateetti yooniin lafarraa isin galchuu baadhee allaalam waan inni lafarraa nu galchuu wallee summiidha nu godhu deema yookaanuu wallahi hin beekne waan inni godhu deemu. Lafarraa isin hin galchine yoo isin lammaffaa addunyaa tanarra jiraattan siif hin asruun anaan namaa miti jee dhaadannaadhaan dachii balleessa jechuudha. Ummata keenya egaa nutilleen akka Khadiir qabnee finnen Khadiir waa takkallee hin goone aarii saniin xiqqishoo harki nu beetti hiinee wanni goone himi jenneeni kennaa bakka jiru baaftu malee jenneeniiti wanni goone gurbaan waa takka hin dhaga'u tumna bas woma takka hin dhaga'u duuduma buqquma duudaa tanaatti ta'a. Wallee du'a barbaadaan sa harka nama balleessu deemaatitti kun Nasru hin tuqin kalaas ammaa booda atillee hin tuqin jeetiin sammuma keessatti gaa ani irraa yaadii jechuu gurbaan kun dhiiroo yoon fi nu harka miidhame gurbaan kun ka dhaga'uu deemuu miti. Akkamii akkamii jeetiin sammuu tiyya keessa yaadee isaas irraa dhorkee ana immoo harkuma laafaadhaan hin laal garteemi akka inni dubbii san baasu jeetiin mokkora godhe garuu naaf hin milkooyne. Sanuma gaayiti hordoftoota keenya gurbaan waa takka illee hin dhaga'u garuu immoo Nasruun laal lubbuu isaatiin irraa mura jaa yookaan immoo qiyaasa maleedhaan tuma jaa Nasruullee kopha baaseetiin akkuma inni himu uleedhaan godhuudha malee gurbaa kana ofitti miidhuun hin barbaachisu jeetiin Nasruu jajjabeessee kaa ni jiraami. Akkana hin ta'in laakkii wanni kun hin ta'uti yoo tumnellee sirnumaan tumna akka inni rifateef booda deebi'u jee hoggaa wanni iyyuu gurbaan duutuma santu taa'u kalaas waan akka hin dhaga'u. Haya gaa duboo uummata keenya uummata Oromoo wanni badde tun ilmoodha. Dila kana guutuu gurbaan kun obsee jira akka ta'u dhabee rakkatee cinqatee ziiziz rakkoon guddaan nu dhalate. Haya gurbaa kana duboo isa kana gorsa bira kutee jira gaawoo ilmoodha taala jirtuunis ilaa hanga ammaan tanaa ala taa'u ilaa hanga ammaan tanaa mucciyoon tun alaa hin galle nama naarsitu mee akkuma keessan yoo ta'e mee uummata keenya ka afaan Oromoo beeku ka bakka adda addaa irraa dhageessan mee wanni kun nama naarsu hedduu takka nama aarsa hedduu takka ilmoon baatii lama ala taa'u jechuun kan gosaa fi lammii isaa guutuu gosaa fi lammii kennaadhaa guutuu bakka takkatti bakka irraa xaraganii jechuudha. Keef ilmoon dila kana ala teessi. Duuba amma waan goonu dhabne rakkanneetitti mucaa kanaas aara saniitutu harka na baasisee ani yaani isallee hin miine siyaasaadhaan itti jira malee ani siyaasaan tiyya ni jiraami. Akkuma inni baasu jeeti waa xiqqoo xiqqoo tumu jira malee akka inni miidhamu godhutti hin jiru. Egaa kanaafuu egaa waan itti aanu ni laalla waan goonu hin lalle gurbaan garaa jabaata dhawa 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 musilaa uummata kan dhagu bilbila kennuudhaaf hin deemu bilbiluudhaaf hin deemu waan inni ta'uu deemu Allah alam duu fedhaansaa ilmoolee tabiraatis ni qabdaatti na ajjeese kaa kan naan isaa achi ajjeesu jeedhaati osoo nan tumu jiru ana gartan kaa Akkasiiti gurbaa kana mee akkam goona dhiiroo? Eh? Akkam gooneetiti gurbaa kana baasifna afaan irra ollaallee. Nasruun mataa isaa kana keessa dhaheetiin akka jawweetti lafa darba jeete hoggaa inni aaree muka gurguddaa fi sibiila gurguddaa fudhatee deemu. Awoo kanaa miti gattaa yaa'oo. Gurbaa namaa lafa nutti hin darbiniiti. Naaf isiis bilaashitti qadiyyaan hin doggoriniti gattaa ijjeetumaan. Egaa hordoftoota keenya, akkuma nu daawwachaa jirtan, gurbaan gurbaa mata sibiiluu nutti ta'ee jira. Namuma qottoo doomaadhaan ejersa muru gaa ni beektani. Bakka gurbaa tumnu tumnu tumna tumna wooma takka nuu jiguu dide, nu amanuu dide, waan takkallee nuuf himaa hin jiru. Na ajjeesaa jaa, yoo feetan lubbuu tiitana kaa'atiti na gubaa jaa yoo barbaaddan. Aboo gaadiin rabbi hin taaneeti, wanni kannaa baasuudhaa basii taatitti. Silaa amma nama biraa taate takkaa lama sadi dhoynaan raqama isaa nukkanne, raqama inni jijjiirate saniin baana. Ni jijjiirate, raqama tara meeqa jijjiiru jira. Haya, dhaadannaa teenyallee beeki. Silaa hoggaa nuti lamaa sadi dhoyne bilbila san nuu kanneti nuti ni baasuu dandeenya jechuudha. Kanaafuu gaa rakkanne akka taanu dhabne. Yaaboo, dubbiin waanuma nama jechisisuu nama fixachiisa. Yaaboo, gurbaa kana akkamuma goonamee hedduu na dhibee jira. Kanaafuu gaa hordoftoota keenya, viidiyoo itti aantuun har'aan tana xiqqishuma haasa'ee garatti aantuun baay'inaan viidiyoo isiniif hin mara. Hordoftoota keenya jaalatamoo, bakka jirtanitti fayyaaf nagayaan naa jiraadhaadha. Akkasiitiin nagayaan turaa, nagayaan ka ooltan naaf bulaadha, ka bultanillee naa oolaadha. Bakka jirtanitti nagayaa fi fayyaadhaan naa jiraadhaadha. Turaanaaf isinin jaaladha. Oromoo tiyya, fooniif lafee tiyya, dhiiga kiyya. Oromoo hedduu takkaan isin jaaladhaan. Oromiyaa tanarratti beeytee waa meeqaan ta'e ta Oromoo tana hoon kaase beekin.